Roozi. Maali Rooziin si jedhaayyuu? Rooza. Sababa kee aani, badii kee aani. Barakina ogee hono hospitaala ciisaa jira. Siif je'ee dhu'a. Dooktar, na sobaa jirta. Lakki. Honoo argaa jirtaa mini? Dadhabiitti malee waan Kunoo biraatiin. Dadhabiitti malee yeroo dhufu. Dadhabeedhaan hin jedhin, honoo kalsiin miila tokko qofa irra jira. Amma obsi. Miila tokko duwwaa, miila tokko qofa. Obsi, obsi. Inni ne miti, harki isaanii dhabne miti. Obsi. Maalan obsa natti himin si jedhe, hospitaala biraan geessa. Ana malee inni namni biraan qabu. Taragagga'ee bar, dhimma hospitaala biraas geessu hin jiru. Taragagga'ee naan hin jedhin. Sababa keedhaan Sayidoon amma barakina dhugee hospitaala ciisaa jira. Barakina akkamiin dhuga Sayidoon? Galatoomii jechuun barbaada garuu duraan dursee ulfaadhu. Na yaadatti dhimma baqaa. Waan hin jedhu. Abshir, abshir, obsi, obsi. Kun yoo barra uumaan akkoo miti ishee uumaan jedhu wayyaa jira, ishee haala gaariirra jira. Galatoomii. Uumaa waan rakkoo akkasii hin qabu. Obsi ishee, abshir, uumaan jedhu amma inni. Amma kana waan miidhamee natti hin fakkaanne ture. Abshir, abshir. Na himuu keedhaaf ulfaadhu. Abshir, amma inni haala gaariirra jira, uumaa waan nama sodaachisu akkasii hin jiru. Amma yeroo booda ka'ee gara manaa galuu danda'a. Fayyaan isaa akkam amma? Fayyaan isaa haala bareedaarra jira amma irratti. Yeroo dhufu xiqqoo dhukkubeenii ture, amma waan jiru haala gaariirra jira. መግባት ይችላሉ። እሺ አሪፍ ሁኔታ ላይ ነው ያለው። ምንም እንደዛ የሚያሰጋ ነገር የለውም። Wanna isa barbaachisu waa hunda godhaafi. Anatu akka godha. Haala gaariirra jira. Qoricha isaaf barbaachisu haa dafee inni naaf haa ka'u, haa dafee fayyuun barbaada waan ta'eef wanni barbaachisu guutummaan isaa isaaf akka Rakkoo miti, nutis akka ogummaa keenyaatis waan godhamuu qabaatu hundaan ni goonaa fi homaa wanni nama maal jedhu hin jiru. Kun waan nama hundaaf goonu malee waan isaaf addatti goonillee hin jiru. Obsi ishee. Galatoomii jechaan dhabee, ulfaadhu. Doktar, na sobaa jirta na fakkaate, ija maaf hin bananne? Amma kana osoo haasofnu maaliif ol jedhee nu laalle? Xiqqoo akka hirribaa malee akka rafuuf. Nan sobiin dooktar, waan jiru garuu natti himi. Akka rafuuf ta'eeti malee waan biraatiif. Ishee sobuu barbaadee wanni suwamuuf takka iyyuu hin jiru. Ishee amma rafuutti jira malee waan biraatii miti. Miidhaminsa biraan qabu miti. Lakkuma takka hin qabu. Wanni inni miidhamee hin jiru. Ishee amma rafiinsa irra jira, irra jira. Waan dadhabee ture. Humna illee hin qabu ture. Amma gulukoosii fudhataa jira. Alataa gaarii irra jira. Wanni inni irra jiru, alataan inni irra jiru. Homaa hin jedhu, akka bareedaa irra jira. Ishee. Dooktar, na sobaa jirta. Lakki. Honoo argaa jirtaa mini? Dadhabiitti malee waan Kunoo biraatii. Dadhabiitti malee yeroo dhufu. Dadhabeedhaan hin jedhin, honoo kalsiin miila tokko qofa irra jira. Miila tokko duwwaa, miila tokko qofa. Obsi, obsi. Inni ne miti, harki isaanii dhabne miti. Maalan obsa natti himin si jedhe, hospitaala biraan geessa. Ana malee inni namni biraan qabu. Taragagga'ee bar, dhimma hospitaala biraas geessu hin jiru. Taragagga'ee naan hin jedhin. Dooktar, antas gabba'eera. Garuu mootuyyuu yaalii bakka bira isaaf barbaachisaa taanaan bakka bira geessee yaalchisuu nan danda'a. Ana malee inni nama biraan qabu. Obsi, taragagga'eeti yaalii bakka biraa odoo akka barbaachisu ta'e inni iyyuu gara biraa hin Kunoo iyyaan jira miti, sagaleen kiyya manayyuu ba'ee didatti dhagahamaa jira. Inni garuu na dhagahaa hin jiru. Kameraa maaliif nu waraabda reeto? Obsi, homaa wanni addaa hin jiru. Ishii odoo yaala biraa barbaachisu ta'e gara biraallee wanna jechuu hin dandeenya. Ishii waan si beekuuf si waan malee waan biraatiif miti. Ani waan si beeka, isaanis isas hin beekani, sillee hin beekani. Abbaa, maaliif kaameraa nu waraabda ree? Amma kameraa nurraa balleessi, nurraa baasi, nurraa baasi. Ishii kameraa nurraa haa kameraa maaliif? Lakki, lakki dooktar. Kameraa maaliif barbaachise ree? Ani waan si beekuuf si waan malee waan biraatiif miti. Baree bee. Ani si beekaa bara, isas waan beekuuf bara. Lakki, kaameraa waraabamuu qaba. Maaliif nan hin jettu? Sababni nu gidduu jiru ati waan iccitii nu gidduu jiru ati waan hin beekne tokko jira. Sababan qaba. Osoo inni du'ee, osoo inni waa ta'ee, na jaallata waan ta'eef addunyaan martuu beeka akka sayyaan kiyya na jaallatu. Kanaaf sababa beezii ani Sayidoon dhukkubsatee mana yaalaa seenee dhiibame, osoo waan tokko isarratti uumameeyyuu addunyaan martuu nan dhiisu, karatti deemuun qabu. Kanaaf ragaa qabachuun qaba. Kanaaf malee waan biraaf miti ishii. Wanni akkas hamtuu isa geessullee hin jiru waan ta'eef obsikii. Yoo ati illee hin barbaanne jechuudha, amma waan haasofnu kan kee gidduutti balleessuu nan danda'a. No, no, akkasiin. Ragaadhaaf, evidenceiidhaaf malee waan biraaf miti. Kaameraanis hin barbaachisu, suuta taragagga'eeti ani waan Evidenceiidhaaf egaa ati hin beektu ka. waan si beeku. Viidiyoo kana fittee deemuu hin dandeessu. Ishii dalagaa baay'ee qaba, kaardi baay'eetu nu eeggataa jira, deemutu jira waan ta'eef viidiyoo kana asitti dhiistee deemta, viidiyoon hin barbaachisu ishee. Inni haasofna isaa rakkina hin qabu. Roozi. Maali Rooziin si jedhaayyuu? Rooza. Sababa kee aani, badii kee aani. Barakina ogee hono hospitaala ciisaa jira. Siif je'ee dhu'a. Siif jedhee of dhabaayera, du'aayera. Ani sin dhiisu bakka ati jirtu, bakka ati galtu si barbaade jechuudha. Yoo asitti si fuudhee si naajjessanii abadan si dhiisa sitti hin fakkaatiin. Ati ko eenyudha? Eenyudha matimee? Maali anna caaltee teemma? Maalumaaf si jaallate garuu? Dimina tan ala wanna biraa wanna na caaltu maal qabda mee ati? Rooza, ani hin jedhu si jecha Sayidoon kiyya barakina ogee maaluma anna caalte? Maalidha anna caalte? Dimina yoo ta'e malee. Maali anna caalta? Sin dhiisu bakkuma ati galtu galeen si sooqeen si barbaadeen si hudheen si ajjeessa malee gad sin dhiisu. Sayidoon kiyya wanta kana jala akka ta'u barbaadu. Siif jedhee dhukkubsataa? Siif jedhee barakinaa ogaa? Anaa oguufi. Maal gochuu dhufte eenyu si waame? Maaliif dhufte? Maaliif si waame inni maal si dubbate? Akkinaan si jaalladhu hin beeka waan ta'eef lakki. Inni hin beeka waan ta'eef hiriyaa kiyyaadha waa'ee keetti himeera. Akkanaan si jaalladhu. Jechuun akkanaan si jaalladhu hin beeka waan ta'eef kanaaf Sayidoon nu biraa dhufeera hospitaala gaafa inni naa yaadu. Amma deemaa jeeqaa dhufe kanarra deema. Echa deema si dhiisee? Amma narraa deema jeeqaa dhufe. Eessayyuun dhaqaan si dhiisee? Narraa deema jeeqaa. Waan barbaadde jechuu dandeessa. Maal taatee garuu? Maal ta'e? Maaliif summii dhugde? Anaa dhugu naa gartee? Jaalala Rooziidhaaf dhugdee miti? Haa dhugu siif summii miti asiidhaan dhugaaf Rooza. Summii miti asiidhaa boombiyyuun dhugaaf bagaraan dhoosu. Maal si dhaqe? እኔን ጥላኝ አትወደደኝ፣ ግን ራስህን እንደዚህ ስታደርግ ማየት አልፈልግም። ውጭልኝ ሆነሽ Kana caalaa ture isin dhukkubsachiisu. Sirratti ilaaluun garuu kaalsii miila tokkodha. Anaana nyaatu. Atu jirta waan kee naa galaan jiru. Akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota koo bakkuma jirtanitti nagaan koo sin bira haa qaqqabu. Har'a gara keessan kan hin dhufee fi akkuma ilaaltan Sayidoon kiyya baay'ee miidhameera. Jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu danda'a. Ogguun viidiyoo kana isiniif waraabu maaliidhaaf inni sababa Roozaatiin waan jaallachaa jiruuf waan isheen isa diddeef tilgeeffatee gaafa inni qubeellaa kaa'uuf jedhu isheen immoo sin barbaadu sin jaalladhu si wajjin jiraachuun fedhu waan ishee jetteef sababbi ishee aan inni barakinaa dhugeera. Barakinaa qofa miti waan biraayyuu waan inni fudhateen beeku garuu jiraachuusaa rabbi beeka. Kana booddee Sayidoon gara viidiyoottis gara miidiyaattis dhufuu dhiisuus danda'a jedhee yaada. Maaliidhaaf hospitaala ciisaa jira. Sayidoon kiyya amma waan gaarii keessa hin jiru. Maraachuuf deemaa jira. Ogguun kanan sini jedhu anaan nun irraanfateera na wallaaleera. Gaafan isa bira deemu Dooktarri Hiriyaa koodaas inni naa bilbilee gaafa Sayidoo bira deemu Sayyaa koo maal taate maal si mudate gaafan jedhu waa hedduu gaafa nuti haasofnu kaa'ee haasa'uu hin dandeenye dhumarratti ol jedhee kaa'ee sin barbaadu na ifate jechuudha. Sin beeku eenyudhaati maal gochuuf dhufte maaliif asitti argamte kophaa jiraannu ofumaasaa namni yeroo sanatti isaaf barbaachisa. Yeroo kophummaasaa yeroo dhukkubsate yeroo hospitaala ciisaa yeroo sana namni isaaf barbaachisa. Garuu inni sin barbaadu si arguun fedhu deemina jedhe jaallatee miti kaalsi miila tokko aan jechuudha. Miilli tokko qullaa miilli tokko immoo kaalsi dirateera. Nagaa miti inni namni sammuu ammaraa ta'e immoo miila ammaraachuu eegale hin beeku. Sammuu isaas likki miti sirrii miti beeku. Kanaaf isatti hin faraddu isaatti hin laalu hamma barbaade yoo na ifatees hamma barbaade yoo natti dubbatees ani dhimmatti qabuuf hin jiru jechuudha. Maaliidhaaf inni nagaa miti. Haalli inni keessa jirus haala ulfaataadha. Kanaaf har'a gara keessaniin kan hin dhufeef Roozaa waamee kottu Sayidoon isa ati kaleessa sin jaaladhu sin barbaadu jettee ifattee ofirratti darbattee deemte sun. Amma hunu sababa kee aan barakiina dhugee du'uuf ta'aa jira, hospitaala ciisaa jira, koottuu maal jettaanin jedhaan. Isheenis waan didduu natti hin fakkaatu. Isheen illee hin jaallatti. Maaliidhaaf? Sababa Sumayyaan hiriyyaa koodha, waliin nyaannee, waliin dhugnee, waliin waa meeqa dabarsine, hiriyyaa koo lafa onaa jettee waa meeqa itti qaaqxee boochee waan kadhatteefi malee Roozaanuu Sayidoo an ni jaallatti. Isa ogguun sinitti himu isuma dhugaan sin himaa jechuudha. Roozaan Sayidoo an sirriitti jaallatti. Sababa Sumayyaatiin akkas waan jetteef malee Roozaan Sayidootti heerumu yoomiyyuu hin dhiistu jechuudha. Garuu mootuyyuu sababa ishee'aan waan boossee maal jettee kadhatteef immoo dhistee deemteetti. Sababa ishee'aan immoo inni du'uu hin qabu. Sababa ishee'aan barakinaa dhuguu hin qabu. Anis kan kana hojjedhu, viidiyoo kanallee kan hin waraabu waan biraaf miti. Kaayyoo biraallee qabaadhee miti. Tarii Sayidoon guyyaa tokko olmaan ani ooleef isaaf galaa ta'a. Guyyaa tokko immoo maal ta'a? Maaltu beeka? Anaaf illee jilgeeffate, beezi koo ati bee olma baay'ee anaaf oolteettaa, sin jaalladhaa, bee ana wajjin jiraadhu guyyaa inni itti jedhu immoo inni fagoo miti. Kana abdiin qaba. Malee waan biraa uummata akka hin barbaadu ani isaarra. Hordoftoota koo, waan biraa isinitti himuuf miti, ammayyuu Roozaatiin waameera. Inni dhufti. Gaafa isheen dhuftu immoo waan ani itti himu maalidha Roozaan jedhan. Sababa keedhaan Sayidoon barakina dhuge, hospitaala jira, ciisaa jira. Du'uuf deemaa jira bakka. Already du'eera illee jechuun ni danda'ama, garuu du'eera jedhee isarratti raaju, garuu mootuyyuu jiraachuu dhiisuu danda'a lubbu'aan iyyuu. Kanaaf sababa keedhaan immoo du'uun qabu. Gaafa ani akkas jedhu mootuyyuu isheen ogguun ilaaluu garaa laafetti illee na fakkaatti. Tole jetti, hin sarmiti. Yeroos immoo tuyyuu Sayidoon kiyya maal jedha? Yoo isheen tole jettee isatti deemtee heerumte, Sayidoon kiyyaallee na jaallachuu danda'a. Carraa wayiin argadha jechuudha anis karaa Sayidootti nama na deemsisu, karaa Sayidoo kiyyaa itti argachuu danda'u. Miiruma waanuma xiqqishumaa yoo suura sararaan arga'ee baay'ee dasneedha waan ta'eef oolmuma kana oolaafi jedheen Roozaa waamee ishee eegaan jira. Isheen amma hin dhufti, isheettan himaa jechuudha. Sayidoon si jecha du'uufi bakka. Kanaaf waan murteessitu murteeffadhuuti gara Sayidootti deebi'ii tole jedhiin hin jedhaan amma. Waan biraa isheetti illee hin dubbadhu. Amma isheen hin dhufti, ishee wajjin kan haasofnu ta'a jechuudha. Fayyaadha. Fayyaa. Akkamitti? Baga nagaan dhufte. Egaa nagaan nu eegi. Si bilbilaan dhugumaa daftee akka kanatti dhufta jedhee yaadne ture, garuu ariifattee mana ooftee ganama. Kan si waame Oromiffas wajjin haasa'uuf miti. Amaariffi kee baay'ee natti toleera. Akkasii. Kanaaf isa si wajjin qaaquu barbaade. Amaarinya na wajjin qaaquu barbaaddeeti. Eeyyee. Amma rakkoon hin jiru ka'a. Bareedaa miti? Bareedaadha. Eegallu? Eegala. Eegalee. Maal kan jedhurra mee ati natti dubbadhu, mee fayyaa nagaa na jedhii. አንቺ አረበኛ ከየት መጣሽ? ከየት መጣሽ? አረብኛ ታውቃለሽ እንዴ? ትንሽ ትንሽ። Okay፣ አሪፍ ነው በቃ እንደዛ። የኔ አባት ያውቃል። ኦ አሪፍ ነው። አንቺ አታስተምሪ? እኔም አረብኛም ረስቼ ነው፣ ብዙ አይወራወርም። ምንድን ነው ዛሬ አንቺ? ወይኔ አምላኬ። አንቺ ላለቀሽሽ ላቀሻል። አይ ደስ ብሎኝ እኮ ነው። ደህና ነሽ ግን አንቺ? አልሐምዱሊላህ። ጤንነት፣ ህይወት፣ ሮዚ። ወይ። Sabbinaan si waamee fi viidiyoo ganama takka ilaaleera ture. Sayid hagam jaallattaati garuu? ኧረ ሰይዶ baay'een jaalladha. Dhugaa jettaa? Dhugaa, baay'een jaalladha Sayidu. Amma anaaf inni jaalala keessa seenne kanaa miti. Gaafan durumaa irraa yoo akka obboleessaa taa'ee yeroo hin jaalladhu nama tokkotu isa qixxeessu, garuu amma san daran gachiisu Sayid, ol ka'u Sayid, deemu Sayid, taa'u Sayid, eegusu Sayid, garuu maaliif na gaafatte yooti? Sabbiin si gaafeef viidiyoo ganama ilaaleerra jechuudha. Inni gaafa jilgeeffatee si kadhatu diddee deemteetta waan ta'eef amma immoo waa lama haasaa jirta. As nan jaalladha jetta, akka ilaale sanatti immoo akka nama jibbee ta'aa jirta. No, sanii miti. Jibbiinsa qabdaa moo? Jibbiinsa osoo hin qaba osoo hin taane, Haya. Sumayyaa waan garaa na nyaatteef Sumayyaaf jecha malee Sa'idoo jibbee miti. Garuu amma Sa'idoon yoo Sumayyaan na kaayyamsaate itti heerumuuf hin deema jedhee yaada. An Sa'idoo baay'een jaalladha, garuu dhabuun barbaadu. Sumayyaan erga itti deebite booda naa hayyamte jechuudha. Akkasii heerumuu danda'a. Malee ammatti hin heerumtu jechuudha. Amala Sayidoo ana caalaa beekta jedhee yaadu, dubartii meeqatu dhuftee isa osoo kadhattu. Dubartii tokko sarmee hin beeku. Garuu siif jilgeeffatee amartii siif kaa'uuf gaafa jedhu ati diddee deemuu qabdu ture. Sumayyeen na azaanzan garaa na nyaatteen jeebar. Sa'idoon ni jaaladhaa bara. Waan biraa miti Sumayyaadhaaf jedheeti malee Sa'idoo itti heerumuu harkadheeti ma argadheeti itti yaaddaati. Baay'een jaaladha Sumayyaa dhugumaan. Sa'idoon nama jedhu. Ayyaati akkam maaliif na yaamtee wadhaatitti? Jira onoo si himaan jira miti waan dhimmichaan si yaameef sitti dubbadhaan jira bee. Si himee bara Sa'idoo baay'een jaaladhaa baay'een kabaja garuu ammoo osoo Sumayyaa wanni jettu ni ulfaata. Baay'ee namatti tola hiriyaa akka kee qabaachuu, hiriyaa akka kee argachuun, hiriyaa koo ishee lafa onaa jettee isheedhaaf hamma kana falmattee dhaabachuun kee baay'ee na gammachiistee natti tolteetta. Garuu wanni gara dhimma keenya oggoon deemu waa si gaafachuu fiinna. Ganama iddoo wal agartanii ati diddee deemtee booddee Sa'idoodhaaf bilbilteetta wal agartaniittu? Sa'a 7 irratti bilbileefi ture bilbilan kaasu. Waan inni keessa jiru amma quba qabdaati. Namaa quban qabu. Nagaa ta'uusaa fi nagaa ta'uu dhiisuusaa. Haadha nagama ta'a maal taatee waan biraa nagama ta'a. Osoo Sa'idoon sababa kee hawaa ta'ee mee maal jette? Haadha waan ta'u bismillah waan akkasiisan immoo hin jeen afaan akkamtu si jaa'u si yoo ta'u nama akkamiyyuu. Sa'idoon homaan ta'u. Sa'idoon baay'ee nama cimaadha nama gaariidha nama obsa qabu wanta akkan ta'u Sa'idoon. Anis nin beeka akka Sa'idoon akkas ta'e. Garuu jaalaltii kun ija hin qabdu beektee waan nama gootu hin beekamu. Jilgeeffatee akkasitti si kadhatee onnee guutuudha. Dhibbaan dhibbatti sitti amanee dhufe inni malee akka Sa'idoon dubartiidhaaf nama jilgeeffatu miti. Garuu na diddi jedhee uummata akka hin yaadne sammuu isa keessa hin turre. Waanuma ati tole jettutti fakkaatee gara keetti dhufe. Ta'uu danda'a ni beeka inni akka inni na jaallatu ni beeka akka inni isa jaalladhu inni ni beeka jedhee yaada kanaafuu maal gochuu danda'a ree dhalaa takka yeroo isin akkasitti waa hedduu haasoftu Sumayyaa waan baay'ee takka hiyyannaa sun hedduu garaa na nyaattan ofii hiyyaan cabee hamileen tiyya cabxee hamileen nama sanii akka kaatu barbaada malee hamilee namaa cabsuu hin barbaadu. Yaadni kee ilaalchi kee namatti tola garuu sababa keedhaan Sa'idoon amma barakiina dhugee hospitaala keessa jira. Barakiina akkamitti dhuga Sa'idoon? Sa'idoon machee maa xaxxan barakiina. Machee maa xaxxan? Dubartii jedhee Sa'idoon aananuun dhugumma barakiina waan akkamii haasaa harta? Dubartiif jecha barakiina mi aananuun dhugu Sa'idoon. Ati kun kijiba kan keeti kun waan biraatiif dhufte waan biraa kan dhufteef dubbadhu. Lakki uummata akka waan si kijibe yoo hin qabu yoo na amanuu diddee osii agarsiisa kottu. Maal agarsiisu barbaadde? Sa'idoon? Edda viidiyoo ilaaltee booddee haasofta. Sobduu na jettee miti kottu ilaaltu. Sa'idoodha kun. Nama bira eenyu si fidee si mul'isa ree onu Sa'idooma. Ni baddan boo'ee inni ishee yaaddanna. Wanti isheen hin beeku. Haa eeyyan barakiina si jecha ogeetii ono dhiqamee fi amma ciisa. Rooza ani hin jedhu si jecha Sa'idoon kiyya barakiina ogee maaluma anna caalte. አለብኝ ብዙ ካርድ አለብኝ። ይሄንን ቪዲዮ ይዘሽ አትወጪም። እሺ ቪዲዮ እዚህ ነው የሚቀረው። እናወራለን ችግር ሮዚ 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 ወይኔ ሰው ወይኔ በየዛች።